Duuba gara si dhaame. Wayii immoo xiyya saree nyaattee kaa. Ilma mateetii kootee. Egaa garaa yoo si dhaame duuba itti yoo mataa taayyan. Ilma matee. Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. Baatii Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya qaqqaalee, akkam nagee fayyaa qabdanii jirtanii? Jabaatanii isin jecha, alhamdulillah, nuti nagee qabna. Soomman dhufee jira, guyyaa xiqqoo hafe. Ramadaan mubaarak isiniin jecha. Asumaanu rabbi jecha warri walitti xiqqisho garaan illee taatu walitti muufanne, rabbi jecha dhiifamaan dhiifama isinii godhatiin jira, isinillee dhiifama naa godhaadha. Har'a garuu waan ajaa'ibaatiin qabadhee isinii dhufe. Ayyaan soommanaa dhufeen prank daleeydaa illee jechuun keessan hin oolamu. Maal goona egaa, viidiyoo isinii maruu dhiifnee isinirraa baduu irreenneetuma hanga waan takka takka haalli nuu mijaa'u prank daleeyna. Akkasiiti amma harifoon dalagaa jira jechuudha. Dhufuu dhiyaatee jira, sa'aan isaa geessee jirutti waan ta'eef, garuu ani prankuma isarratti dalaguufiin niin ciisaa akka nama dhukkubuutti tolfadheeti kunooti ciiseetiin jechuudha. Maaliif zeenni jeena dhukkubaan jaanii, san booda deebi'ee ilmoon irraa ba'een jaanii, an garuu ilmoon irraa hin baane. Akkuma bakka dalagaatii dalagu jirutti akka waan ilmoon irraa baatee fakkaattii maal maal jaanii, akkami baatii jaamoo harifoon ilmoon jaalatanii beeytanii, akkami baatii fi baaftee jee lolee balaa buusamoo maal akka joolumaan kan daawwannu taana wajjin turtii gaarii kaamera kiyya dhoyfadheetii walitti deebinaa. Baay'ee hordoftoota kiyya, kunoo kaamera kiyya dhoyfadheetiin jira. Garuu tolfadhee akkanatti niin ciisa. Gizee hedduu maaliif jennaan, namni biyya tana keessa namni hundi dalagaa irra ooleeti gala jechuudha. Ni beeytanii isinis namni biyya hambaa jirtan hundi keessan jechuudha. Ani immoo kumbula jala seeneetiin ciisaa akka nama dhukkubuutti maal akka joolumaan kan daawwannu tahaa, nu wajjin turtii gaariin isiniin jira. Assalamu alaikum. Maali? Nagaan? Maal jettanii silaa? Maal dhukkub? Hmm? Garaa maal si ta'e? Duuba afaan eetu maal hojjeta? Eh? Kaa akkuma si keessa? Kaa akkuma si keessa? Dhibaatuun ta'e? Isa hojjetaa miila ijaan maal taate? Dhibaatu uffadhu eenyu kan nama keessa? Deemuu hin danda'u, sittiin dubbatu jira. Yaa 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 yaa. Hin danda'u deemuu. Siqistiin dhukkubee taa'ee kee kaanyee maal isii? Egaa iyyuu kun mul'atti. Ayyaa. Okkee kaanyee nagaa mul'atti. Ni dhukkuba. Yeroo gosa haadha bika makinas keessa. Duumaa jirtanii egaa fayyaa qabatte. Garaa maal ta'e? Kee kanaas kaa kanas keessa iyyuu. Yoo kana godhatiin kanaaf ta'e. Dhukkubaan deemuu hin danda'u. Ayyuu. Kayya. Kayya akkana godhatiin dubba. Dhukkubaan dhaquu akkana dhaquu hin danda'u. Yoo namni ciisee haala mana godhan tojaasa. Maal jechuudha kana jechuudha? Dhukkubaan dhaquu. Maas eessarraa? Bakka dalaгаatti. Akkam jechuudha? Dhukkubaan bakka dalaгаatti. Darajaa dhaquu. Osoo maal gootu? Osoo dachee dhiquu. Chirikooyi. Duuba miidhaas jabeeree. Duuba kun taata. Garaana doon. Garaan dhahamee. Namni garaan faayyan. Balaa xaadhaan mannoo humna Yoo diimaa taate isa kana godhatiin kaayee. Eldaa kiyyaa akkuma si keessa dhufu. Okay. Hee baala tokko. Ayyaa okkee gaa dubbiin irraa dhiisi. Xeenaa si guusa baala tokko. Taa okkee gaa iyyuu. Okkee haasa kana godhatiin. Eldaa okkee. Ayyuu diimaa kana godhatu sooyi. Duuba iyyuu xiyyaa akkuma malee maal si godhu danda'a ijaa okkee haa. Muciisa. Yesuus maal si godhe? Si shukkuun garaayee? Duuba akkam si haa godhan? Duuba si jeesu akkamittiin si bira taa'an? Waan ta'u na dhiisin dubbadhu sitti sirraa usee mabuutu na dhiisi. Maal si haa fidu iyyuu du'a? Waan takka hin godhu. Sumee wayyaa rabbii. Na dhukkubaan. Bikki biraatu isa sidaa malee? Maal dhaga'ama? Garaa bichaa moo? Akkam jechuun garaa bichaa jechuun? Hojii isaallee fuula duraan akkasii lafa deema. Ilkeen si dhaabne? Hidhii waa xiqqoo na dhaamte waan hin taane. Duuba namni usumee namni gisee kufe garaa lafa dhaayyan? Jilbaa harka kana faan nama dha'a dureyi. Moo beekaa garaa lafa kufte? Darajaan na deema. Darajaa lama mudate? Amshee rabbi si baasee miidhati. Rabbi si baasee. Rabbi si baasee nama akka malee godhate. Kana baasuun maali? Maal taane? Haa? Ani maal taane? Alhamdulillah. Eeguun rabbi si baasee. Yoo na baay'ee. Haa? Haa? Maali? Yoo na baay'ee. Maal ajjeesan? Yoo na baay'ee. Mana namaati. Akkam jechuudha? Namni yoo kufee nama rabaa? Astaghfirullah. Duraan itti dalagu jiraa miti irra ulfaatira. Eenyu waan ulfaatu isin jettu bati? Maaliin godharee mana taa'u jira? Dura yaada finee tokko beekaa waan kana dalagu maleeti. Beekaa akkamittiin dalaga? Namni beekaa kufa. Namni beekaa qaama fi of miidha. Namni yoo kufee nama rabaa ture? Akkam taatire? Ajaa'iba rabbiiti wallaahi. Ajaa'ibni kamaali? Kamaali ajaa'ibni? Duuba namni uummata qabu kufee nama rabaa beekamu ijaasa ayyaan. Dirqiin hin dhorkaaree? Dirqiin hin dhorka? Dhorkaayi. Eegaa. Yaani duuba kufee suuta akka ayyaan si dhukkuba faadha malee kaasii dhukkuba malee kamti akkanatti xawaalii nama rabaa ayyaan. Akka maletti kufe gaa guyyaadhaa sa'a san sa'a meeqa ganama akkaan dhageetti. Duuba yoo kufti waggaa sana natti himtu daftee mi'a akkuma waggaa sana itti fe'aa hojii keessa ayyaan. Akkuma nageessite akkam taate? Hafni gaa dawaa sii kana ree hafni. Boo dhorka. Dawaa sii kana egaa dawaa miidhaa sana gisee sii kana egaa maal taate ree hin baatu ilmoon. Walaa dhugaa ree egaa maal Ati taate. immoo ilmuma bichaa si rakkise. Garaan hin kufettee mire? Ee garaan kuftee kan Ani miidhamuuf namni. yaadiin ilmumaa si rakkise ati. Garaan namni garaan kufee kan isaan miidhaan ree yan. Yaani ati immoo ani miidhamuu irra kaayyanne ilmuma ta'e bichaa si rakkise. Ati miidhamnaan haala gosa ilmoon waan taatu dhiiqee haadha afaan si keessa miidhaa teetis. Yoo haala gosa harkaan kuftee miidhaan kuftes atis maal ati ilma tiyya bara. Kun ilma tiyya si ilma tiyya ta garaa keessa jirtu tokko miti. Duuba. Laakiin sababa ati garaaniin kufetti ilmoo irraa tubbuu jira malee ani garuu sila harkaa fi miila faadhaan kufettanii kufetti fa'a. Waggaa sanis akkuma garaa kanatti dubbadhaa maal taate. Saniif haa baatu. Haa baatu. Maaltu bara? Ilmoorra. Meeshii baati. Baate silaa ubar. Ani waan akkanaa wanta baddaa. Ilmoon sun boru dalagaa san sirraa artee mana taa'uu wayyaadha jedhu. Dalaga silaa amma dura haftere. Kalaas wanni kanaa hundi dalagamtii beeknaan waan fakkaatuma dalaguudha furii namni. Sun kana dura haftee hin jee bar. Dalagaa dhiisee mana taa'uun silaa kana dura hafte. La bisuma deemsuun ifeegan dalee duree waan Gama deemsuun. manni kun mana kiyya hin taane wanti sun balaa taadha yoo isaa bira irra naqxee faa lafti sun soommanaa dhii taane anneen kufaa jettee itti yaaddee kufa namni if miidhu ni jira. Ni jira namni itti yaadee if miidhu. Ni jira hin jiru. Kanaafuu Dhiboo saniifama. ni godhuu danda'u takka hin jirtu. Ilmoon sirraa baate jechuudha. Ilmoon sirraa. Duuba biqilaa sirra jiree ilmoon sirraa baate. Garaa Duraanuu waa meeqaatu kanaan dura haasa'amu ture miti. Akkaati dhaluu barbaadne kan hundummaa eegaa. Wallahi. Kama? Wallahi. Bilaashii firraa baaftee wanta. Bilaashitti. Kanaaf bilaashii irraa baasee immoo. Bilaashii firraa baaftee. Hayi. Dalagaa waan bikka hin taane darajaa irratti hin kufee jechuun maal jechuudha? Kanaafuu. Yeroo wanti lafaa baatee ni kame. Kan ta'e. Wallahi. Dubbii maaliif? Yoo akkanatti akkuma nagaatti osoo dubbiin takka kanaan dura haasota akka illee dhagahuun turin kan agartee miti. Wanni kun qoftee kan dalagamu taate haala gosa rakkoon takka illee hin jirtu. Garuu ammoo inumaa siiriisitee dura ciiftee haakimaas hin dhayne akkanaan ta'e maal jechuudha? Maaliif xiqqisha illee taatu lafaatee mana haakimaa dheetee maal bilbiliin niin kufee kanarraan jiran agartee ukkaa sana haala gosa ayyaan rakkoon qabdu ilma boroo kannaa ganaa 10 20 harka hin jeetiin خلاص waa hunda waa maradha jechuudha. Inumaa siiriisitee mana ciiftee akkana akkanaati biifamee maal jechuudha? Xiqqoo namatti hin dhaga'amu sitti hin dhaga'amu. Ani kufe si yaachisee immoo si lolchiiste hiikaa si geessite. Qofiinsa kee bara sitti himeetiin jira bara. Qofiinsi kee ka ilmoo sun kufte maleeti silaa qofiinsi dhugaa kufte mana hakimaa deetee na bilbiltaan sin yoo kaan ammoo alaa xunna bilbilteeti aariin ifiifuu qofiinsaa maalaan kun yoo qooti dafi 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 nan gatte yookaan nama bilbiltee dafa aarii fuula iyyaamaadhaa itti ayyaama. Maal jechuudha kana jechuun ciiftee? Qofiinsummaan sun hin jiru hin jaawan. Wayi. Ni hin jiru qofiinsa Hayi. ilmoo koo goote goote malee. Kam godhe? Maas kan akka goote maal ittiin beekan. Inni kufee ilmaa akka tolfatee taa'eeti niin kufee. Seeraa kun eessa jirtu kana? Hundaafuu viidiyoo irra jirta ture. Waa hedduu naasee. Viidiyoo maali? Ilmoo sin baay'ee. Ni jirti yaa. Ni sin qofne innis. Viidiyoo maali kan jira? Piraayim. Ati guyyuu piraank ilma tajaajila. Ati bakka viidiyoo irra osoo jirtu waa meeqa osoo kun xiqqishoollee biraan hidhattee jiraattu. Nama baxxaanee maratee ciisu moo? Ati yeroo hundaa piraank godhu maaliif jaallattu sun? Maal godhare? Ajaa'iba. Maal godhare? Ilmoo fi jirti miti? Ni jirti. Piraank ilmaa fi jiru. Ilmummaan jiraachuu irraa jira. Ilmumaan jiraachuu irraa jira. Piraankii miti feetu ilmoon jirannaan ulee qabadhoo si dhaabbadhoo jiratu miti. Piraankii naan jira. Maal akkamitti jaalattaati ilmoo? Khalaas ilmoon jira. Hundaafuu dhiifama piraankii waan ta'eef. Wanti ilmumaan jiraachuu. Fayyaa qabdanii? Nagaan qaba piraankuma sirriitti dalagu. Kana hunda yaadee malee nagaan qabaan. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota qaqqaalii. Ilmoon tijjini jirti jechuudha. Waa'ee ajaa'iba wallaahi Aarifoon mana bakka dalagaatti kofee garaan lafa dha'ee ilmoon narraa baatee jennaan hiikamtee dhageessanii. Wallaahi dhugaa dubbachuuf namni biyya Arabaa kana keessa waa hedduu jira. Waa hedduu jira maaliif jennaan namni dalagaa gurguddoo dalagaa rabbi na asattaru maaliif jennaan Dalagiin Aarifoo gaarraa wajjin malee adda ba'ee waan hin jiraachuu hin barbaannee fi innillee waan narra ilmoo jaalatuu fi akkuma isin agartanii viidiyoo irrattis saniifuu du'aa inaa godhaadha. Ilmoo tana rabbi sirraa homaan godhinii rabbi siif hadiisu jaatii du'aa inaa godha. Maaliif waa hedduutu jira Aarifoon ilmoo ni jaalata ammas waa hedduu irratti irraa qabateeti ilmoo tana akka baatu hin barbaadu maaliif jennaan akka namni waa haasa'u faa namni waasii kan nurra waasii immoo hedduudhaan bire haasa'u namaarra faa dhaabbateeti waan hedduu qabatee taa'u jira. Hundaafuu khayr inshaallaah rabbi uumaa sirraan godhin jaati du'aa inaa godhaadha. Akkasiiti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Shama argaa harka fuune ani duraaniin aaraa gaasilaawii har'a garuu immoo hin aaru piraankii bagana gootiin jeeni. Maaliif jennaan ilmoon tiyya ni jirti mi'amishee halaas. Piraankii miti waan feete illee ana gootu. Akkas egaa duraan dursee hordoftoota keenya Ramadaana kariim isin jecha warra baranaa kabareedduu rabbi isin haa godhu isiniin jecha warra amatuu gaa Ramadaana kana kheyriidhaan ajrii isa keessa jirtu hundaa warra harkatee Ramadaanatti nu haa ga'u rabbi nu haa godhu. Akkasumatti warreen yaani adeemsa keessa turree fi iddoo isin maruu turre keessatti illee qeerii nu qabdanillee aafootunillaa rabbi jecha dhiifama nu godha. Nuti illeen rabbi jecha dhiifama isinii goone akkasumatti warri viidiyoo keenya ilaaltan kan aara nu qabdan hundi keessanuu haal jiruu fi biyya hunda addunyaa jirtan aafootunillaa. Akkasumatti maatii keenya hundaanuu isin hunda jechuudha. Ramadaan kariim isin jecha ayyaan tiyya egaa ilmoo tiyya wajjin nagee qabdanii fi. Akkasitti hordoftoota kabajamtoota kiyya qaqqaalii kiyyaa fi jaarsa kiyyaallee dhugaa dubbachuu fi namni nu mufattan yoo jiraattan ni jirtanii hin jirtan jee yaadu rabbi jecha dhiifama soommanni dhufee jira qalbii qulqulluudhaan soommanna jechuudha inshaallah bismillah warra amatu akkana soommannu rabbiin haa godhu rabbi jecha dhiifama nuti illee dhiifama isinii goonee jirra warreen waan feetan jettan warreen waan barbaadanaa soitan illee dhiifama isinii godheetiin jira gama kiyyaanii ati illee dhiifama gooteef jirta. Ani illee dhiifama isinii godheetiin jira ati illee dhiifama. Gaarii fi qaalii abbaa mana kiyyaa warri abbaa mana keetii piraankii irra gootee hin aarsinii maal maal naan jettanii dhugaadha garuu haaluma jiruuti namni maaliif jennaan gizee hedduu dirqama viidiyoo irratti wal dhungannee maal jennee isin nuti faranjii hin taane musliima amantaan teenyallee inni dhoorkiti waan ta'eef jaarsaa jaartiillee taanu sanumaaf malee Aarifoon na jaalatuu dhabee ani isa jaalachuu dhabee isa simachuu dadhabee takkaa wanni na simachuu dhabeetii miti akka barbaaddanii yaaduu dandeessanii inshaallah hundinuu khayrumaa fi hanga viidiyoo biraa qabannee isinii deebinu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.